نبرراي روغا بابا لعبد بيواق يولي وجنين لالا افيسون بقنا افول لكوسا قد سدير راكاسيتنن دوبيسا افيسون بقنا افول لكوسا قد سدير راكاسيتنن دوبيسا أغوفتا كينيا يسوس كريستوس إن كتا كنا نندبتا كونيس هما هندومت كينيا توكما أمانتيتي كونيس جريت يالكبا غرر رتي كنا واق أي والداساتيف كنا فورا ورقان برسيسوتا ورقان للبوتا ورقاني ارغموتا كنا ملتاتين كراغرا غرا واق ايو والداساتي في تجاجل والداساتي في اجارس والداساتي في كنا كنيرا كنا نكون واني نوجتويد والدا كريستياناتي اجارو دافيتي كنا نكون كنمي كندا كان نوجتو كونيس يرغا كونيس هم هندومتي كينيا نما توكو لاميتي هندومتي كينيا توكما منتي الموك ايو بيكو نموتا غانتاني غدني سفرغوتما كريستوس برا هم غينيوتيدا this building اجارسكوني هم كميتيدا هم غدني سفرغوتما نماوتو انتني سفر كريستوس برا هم غينيوتيدا That is the aim. Eganu ijera. Siachi ijol led an asifachiru kutu. Warra killen sibarsisa namotat arota. Hat umma isani sa gowomsat an rawo tamunisi. Futatamani hintanu. Kanamanna jalala dubbi jalalani dubbi duga dubbachunani kotta karahunduma garai samatanu ftaye gara kristositti in guddanna gofta dubbi kana situ walda kristiyanati أكبر ريسوف أولوسين كاكاسي أولوسي نما والدى كريستيانا أريا تشور أمورتسي والدى كريستيانا راتك أي نما وجهتاتو ريدا كاراسا كان جيد داري نما والدى كريستيانا يجارو كان قولي سيدا يادكوني كان كيت يواك أيو هرس دبين كوني نت دبتا كننسي كردو اي دبين كي كنا الرسي نتها دبتو غران كينيا يواك اي دبين كنا نركو تمو دبين كن جرينيا كينيا كي ستي ادواك ابتو نوفا ييكمو نوفا غلو اك اغوفتا يسوس كريستوسين آمين يادا كن رتي دبتو لافي ياني توربانو مكان كيسا لو أمعكر ساو جيني يودو بتا توري يا ديكو كي درامي وا إيه غدتشو يروهن دماها ساجر راجتشو دانديسو أقومات أسيو جتانيس. غرو it is the center of the New Testament. دوبين كوني إرغاب أولوسيف كي دوغاليسر. مش أفا كلو كيساتي أني نانكادات آيرا باولوس. والدار أفنى كذا دايرة. كأننا باولوس مال كذا تدوبيسا. متى دورين كأننا باولوس مالنا. مال كذا تطري والدار. كنا في كنا جيم سيدوبة باولوس. واهي غدة شوكان. أكينيا في أشوما دربي. كولاسياس كيست وكوناتو كولا كوسا غليرتي جرينيا غوفتا افتاو جراتشو يرو هندما واني ستي تولو غوتشو
hoji gari te hundumatti isa hoji gari te hundumatti ija godachu waaqayyoon beekuttis guddacha ak guddachu akadandeessanani isiniif kadhadha maaliif kadhata waaqayyootti guddachu akadandeessani korontos keessatti boqonnaa 13 keessatti si lakkoofsa 10 irraa kaasee waayee kanaa dubbata waayee mataasaa dubbata ani yeroonii ijoollee ture akka ijoolleettan yaadaa akka ijoolleettanan hubadhaa akka ijoolleettanis dubbadhan ture akka ijoolleettan yaadaa akka ijoolleettan dubbadhaa akka ijoolleettanan hubadhan ture Paulos akka jedha amma garuu ijoollummaa dhiiseeraa jedha Ibroota inni barreessee macaafa Ibroota boqonnaa 5 keessaatii kaaftanii yeroo dubbistanii waldaa Ibrootaatu waan tokkotti dubbata akka inni jedhetti akka abbaan sun yaadetti hin jiran wanta ta'e akka yerootiif jedha silaa guddattanii barsiisota ta'uu sinirra tureedha akka yerootiif Ibrootadha macaafa qulqulluu dubbisaniiru carraa baay'ee qabu dhalootaan darbeeti itti dhufe utuu akka carraa argattanii fi ta'eeti silaawwan fagoo jirtu jedha achi keessatti amma garuu sababii achi hin jirree fi akkuma ijoolleettan isinitti dubbadha sababii akkuma ijoolleetti yeroo maal dubbattu dhiisaa dhiisaa ijoollee kanan godhinaa dhiisaa waliin lolinaa dhiisaa kana hin nyaatinaa kunis hin miidha ijoollee dhiisaa dhiisaa akkas godhaan isiniin jedha waan kanarra caalu isinitti dubbachuu hin dandeenye kanaafi macaafni qulqulluun kana dubbata guddachuudhaaf maaltu nu gargaaraa isa jedhuun qabxii tokko dubbadha guddachuudhaaf maaltu nu gargaara waaqayyoo kana barbaada guddachuun salphaa miti ani jireenya koo yeroo ilaalu I look at seriously in my heart why guddachu yero yalo guddachun salpamiti afuran yechokot namni guddachu da fi baaye wjeta financially guddachu fi barumsan guddachu fi namni ndama gari da waqayyotum nakenne waqawsammu kenne waqayyotori kenne waaqayyootummoo keessumaanuun immoo biyya keessatti hojjetan keessa nu jiraachise namoonni yeroo hojjetanii akka gammadu waaqayyo yeroo namni hojjetu yeroo namni dhama'u hin jaallata waaqayyo macaafni qulqulluunii waan inni jibbu tokko dhibaa'ummaadha macaafa fakkeenyaa yeroo dubbiftanii dhibaa'ummaa jibba namnitu harka qabu sammuu qabu haalli mijatee jiru jireenyi yeroo hojjechuu dadhabu namni caafni qulqulluuni hin jaallatu waaqayyoos hin jaallatu jechuun makiinaan keenya yoo zayitiitti nannee sirriitti eegnee yoo deemuu didee maal kuni yenna makiinaa waaqayyo fayyaa kennee sammuu kenna harka mitii naan jedhan namicha tokko sinirraa badu waggaa baay'ee dirradha sa'a hoolaa tiksu natti himu wajjinii nan taa'ee haasa'an ture hoolaa sa'a tiksu malee kuruphee muka jala taa'ee tananii kuruphee qabadheedha naan jedhan na harka mitii jedhani
Cuni wahai harkah dua baju sani di harkah demi tiadan. Jero harkah kan ilal tani je cura harkah kuni hujir abu mai je cius sani di harkah demi tiadan. Karena vi namni dama ungari dah. Keru macam ni kul kuluni aku masa nasa karena vi tak ramah nuar bata. Mal tu nugar gara saja tu. Wani Yesus dubbat itu kon dubbat dah. Wani Yesus kesa de debi dubbat. Wani Yesus kesa de debi dubbat ye kesa kita nen dubbisu rosa sing kau nuante evi. Wai mali dubbat ye van o the cross. Yesus Kristus ini kes dedebi wan ini dubbate toko lama fa wan wan gelo nundum sah ini ubah resa lama fa yerohun duma goda wan ini jadi yerohun duma fan okesan bada jadi Yesus wan ini yerohun duma jadi wan bayi mit wan ini yerohun duma jadi fan okesan bada mal je cura. Malif akhir, malje cur. Malif cuma seekan adubat. Wahyefan nombeku Yesus. Wahyefan nombeku, namun ini tidubat ubeku. Wahyefan norat itu en. Karena fi Robert itu tidubat tu biar Empire Roma kesejarat tu Empire Roma kan ini tini. Namota adabu, namota doani. Adabu aja Yesus fan norani dah. Karena wahin fano malida wahin rakinat the suffering of humanity. Jitu saat, Canada. Fano ni jirenya Kristiana kesati malu jeta, nama gudisudam. Rakini ecudam, tokofa fano ni. Testi dah, koram sada, fandoan, kormata dah yokin. Enyu yu kuta toko kuta agarab rati lecture ini under bundan do, lecture ini agge pateran ini under bundan do, lecture ini sun si galusa, bersih sun si galusa tifi testi pula thara. Isanan bara, akati wa korma nanti barat sun si akasi galio bacuvi I will test you. Jirenya Kristiana keset, wahai ayu sabah Israel itu rodubat, sehera keset Dewi bukan nasad diet keset, ani isini nani lalil. Minan wahai ni lifti kun minan kun narkajirai dek, abe nyan narkajirai, utuman kan abe kuni isini titi nene sehera. Bishan lafakan buksi se balle sehera, miti bishan ini wahai, lafab. Banti wak akan abang udan dah wak. Utuman kan aku abu ni sendiri tinnesel. Sendiri tinnesel. Ak garake sang kesemal to kajur baru ni dana. Test. Kan abaru jere dana ni. Wak ayu Abrahamin hing korela. Ini lale dana wak. Fandol. Jolle abu ni test. Jolet abudan, mujahad abudan, koram ya Abraham. Abraham wak ayon egu dan koram ya. Kami tidak lawa kau egu, inuma egdu, inuma egdu, inuma egdu, injiru. Mitirai, mana jero kun ugal mana? Uka majre nyati mana nama jero ajero kuni? Kedu mau nama jero jabezu? Ugas inuma egdu, gujota tu darba, wagas darba. Ini ega Abraham, test. Fan orang itu kot. Eliasin raja Isa kan lalai. Bishantin lo mana jariti toko. Omang kabu konye kan kaisa sejut. Kanu mama leh omang kamu. Wah ayo ini bokar hobsu dan tau. Inno rumah raja Isa rakat. Biar lepas kan aja je. Mautota aja jufi kan dan tau. Allati tu wanti no dan jirata. Utu karena lewat setimbang itu.
utuin gaggalagashin dur israeliin waaqayyo yoseefin in qoreedha dubartiidhaan qorame test mitire qorame rakkinaan qorameedha macaan qulqullu rakkinaan qorame Daniel fa scholarship in Kennemefi in the best university in the world. University ordinary mit. Empire Babylon biyala fabush. He was the king of the world. Nabukadnezar. Manabarum sasana kesajiru. Moti argani emperor yojini wal argutrani. Test. Fandon malida qoram salaychu qormata why second grade igara baratna madabarsu yero barba fandoni kan waqayyo jirenya itti ijaru dajeda macamni burkullo petros salam petros adura boqonna lama yero dubistani isini mana waqayyo tawda bijaram tujede ti dubata mana waaqayyo ta'uudhaaf ijaaramtu qabxii addaddaan qaba sa'aatiin koo immoo deemaa jira garuu gaggabaabsa qormaata jedha warra qoramaniif warra ari'atamaniifiti barreessaa jira Phexros ergaa kan in ijaaramtu maal ta'uudhaaf mana waaqayyo ta'uudhaaf Muki kuni akkaitin dhufi asinti. Akkasin fakkaatu muki kuni lolaga keessa jiru. Dhagaan kuni yeroo achi dhagaa ala cabsanii lafa qotanii fidanii kanan fakkaatu. Amma garuu kana fakkaata. Attamittiin caccabe. Caccabe. Irraa murame. Waan irraa hin barbaachisuun irra jira. Akka inni iddootti hin gallee kan isa godhu. Mana kana miidhagina kana akka inni hin qabanne waan isa gochuu danda'u irraa soofameeti yaa alamii amma ilaala waan ni fakkaatu garuu salphaatti dhufe miti hin soofame malee soofame irraati fandhoon hin soofa true hin soofa fandhoon maaliif mana waaqayyoo ta'uudhaaf waan namarraa hin barbaachif nama guddisuudhaaf waan namarraa hin barbaachif namarraa waan waaqayyo nurraa muruu barbaadu fannoodhaan mummura yaaqoob isa kana jedha rakkinni obsa produce godha yooki obsa kennaa obsa barsiisaa jedha rakkinni warra keenyatu natti hima ture buleessi keenya hangafni keenya tokko jira obsa waan jedhame hin beeku naan jedhan yeroo xinnoo ture jechuudha sa'uma hamma ilma aannan hamma dhufutti abiddumattu boba'aa jedhan hamma danfisnutti inuma maraataa jedhan hamma qabbanaawutti abidda birci qodu fe qabateeti in qabbanoom deedeeti ya niinati merooti no ture echo kooti maali bi jolleeda rakkinni garu obsana babarsiisa rakkinni fandoon maal goda yoki rakkinni jireenya namaa keessatti maal goda jireenyi namaa akka jabaatu godha jireenyi namaa faysaan hin jiru warra faysaa tarfaa facaasaa guyyaa sadii nu barsiise ergaa Phexros irratti namoota waaqayyo waldaa kana keessaa kaasaa jiruu fi ani garaa kootu naraafama namoota akka faysaa yeroo ilaalu kannitti barsiisu a humble man
Nasa dulu bersisa, wahai Evan nona macam saja cuci firasat ni. Wahai orang bahasa kanan bersisa, amma mayat. Warra football di Amerika, kan itu tinta bata ni harka. Mahalif aku football ni ada ni biakol. Mila ni tiba ni bi, I don't know. Football ni ada, cukup aje. Nah football di Amerika kan amma warri tinta bata ni ada. Salpata juga ane jatuh sen. Irian kuni, utuh nama ane lihat edinan dua cikesa. Jadi kan teruwe. Malib syakalan ufa. Dabi baik apa? Wallan sebaik ijolum mara jal kabaniti tijiru. Malaya salpata ane cingga amu ya cukup. Fantoni Kanada rakin. Mana mabiyah Kenya, fina mabiyah Kanairo lalatani. Altoko National Military Service itu desalan ni, macam antoko, macam aduh, kan warra balas tani, datang meeting nak kerja mereka. Indo arum aduh, fenda kupsa dia baca. Lepas itu tinjite, tiduk kanae, mata nanae, malif rakina himbeku. Karena itu inno mati bunani rakat, rakini sebila nama goda. Test the cross. Malib, nama kudi sun nama jabi sun jalan awak ayah wante. Arfafa, fandoni hinkulesa. Petrus imal jeda amantin kesni abidani dalam air. Akka work ena bidda ni lalamu amantin kesa ni lalama. Work eni biyo kesa ba amiti ane work e baase mbeko ro baase ni sarge mbeko garu. Op itaru masatu haracha amiti bawa karrati. Work ena jo. Na jo ya amiti kan ni jiru work eni. Waddo brazia. Gara sawzi kanasi. Na biyo kesa ti. Baase ni ti abidda ni irra. Rawan, rahar wecukot, biasa. Malik kulau terajar, wal maketha unerranger. Jrenya wal makatu rakisada. Yero kanat u argud afdanda, kulau afdanda, kulesud afi. Warrigara kulla arkabani mo wa kayon arku. Jere Yesus. Malif kan aku dah wak ayon akan we clearly wak ayon arginu fikir. That is the goal. Rigar aku lakukan. Malin kullesa wak ayon. Abidjan itu kullesa. Clearly nama wanita. Biar otor retu nama macam asal tu fikir lepas ayon dubis ni watchman ikan. Jadi amun nama macam China tu ko. Namun di bawah tanjir tu, bayi nama ding kisah tak kuda. Komunisti ni warri komunisti tu mana hidat, jiran ini sah lah, ini sah bayi cuma ada. Illa labi ni dani hidani, mana dah kesa thaye, dubbacu jal kabe, moni ge deramu jal kabani. Mana dah kesa thaye ti barre sah kasah kutani, kasah kunan dubbacu jal kabe arab sah kutani. Chinese evil communist party. Isatu macam apa beresa? Wani dubai itu kau tu nak dengka? Wae yai kobi fi? Wae sak dubata? Yai kobi fi sak? Yai kobi ilmu isak eh dah? Yero Yah, kobi fi esau tu fani itu ebi setin jadi isak ini ati eurai de syakket ati eurai nani ani esau eurai de nanti fakat we de anyway garu yah kobi dagan jadi ini nama ebi sen bodio beli sesa tu fi garu bi ka embek tu kanara kaseti dubbat watchman itu. Yaikobi rakkina baayyarke, nama rakkisaada.
amala nama dubbatam ay wa waqayyo waqayay qobi yerojedu namni rakkisana kayay qobinjiru yero madalatu bulessa sa khome qabete dalateda macabni qurqullu yero magara ke sabo namni achuma ke satti rakkina fudate du faje daira macaba qurqullu jedam ana tuje degettu misin ay achuma gara ke satti yerobo bulessa khome qabate بودت دي بسين برادر بادام يا دي كنا ما وجنين جرى سبا واقعيو نما بودت تركسين وفي برادر با كان الرا كتوبر بادا واقعي بوتيتنن آن مودر با كان وجنين نالتنم كان الرا قبائد واقعي كان سكي سابا سايديتي جوري جوري هم كن كيسا بود بروت هم جوري كم يا لابارك إيه أشتى ني هب شالوم ما لقى هب شالوم ما كبي ياي كوبا كبي تاني هب شالوم ما إيه نماي سج آلو تتت جسيتي أشتى غباتي لك إيه منا سما ساتي يا يشلا كي تاي ناني مالي ما يومي تتسا كيسوم ما نرمو جري ملاني تدوبتا ملابي كيني جلو مدني مال ما تتسا كي وجيو جدو ملالي anyway إيجا وجي تكا إيه أشي غا نانرا كاتلي برادولو ما سابرا جبس يرود أكو أي بريكو إيه تدوبتا ياكو ركينا باي كيسان درب جورا باي كيسو بوليس ترابا كاتشونا وام باي جوري را يروا كيون ارغولان سو غودا كنيك ابي بيكتو غرو نما فندوت يچو هريتن نما ركينا باي ارغدا واي ايبا جو ليب سوتنج دمرتي يرو اجوله افريمي في مناسه ادابت غوچو دافجدو فيديتي يوسف تيديس اسان ننغمني مناسه دا اسا ميرغسا كن ركاو في نكون موكو سودا اكنيا اركسا بيتا ركاو في تيديس اجي ساينرغو اني غرو اركسا كاس غوديدا نگرو ارکسا مالین ننگمنی سکنا دا ماکس گوتا نیس ان انر گائیڈ بے کاتین جے سپریچوال آئی افریم تو انگفتا ایم یودا کے ست بودے انگفا کان تے سر انیس ارگفا گوتی ارکا مالیف اے مان آف دا کراس نمنی فانڈو کے ست ہن گڈتا ہن ارگفا گوتی isa da guddin hinarka ijadu wamiti fandoni gurrana ma saqa iyob soddomi jala kofsa koda shaniratti waqayyo rakkinan gurrana ma banayda iyob erodubatu rakkinani durani gabe yakesa amma simal بيرون ثوره دوري دعها مالي فرّكّت دانجر دعها ركّتشون الرنجرون جدًا واي أني أكسر أيدي ثنانين وانن دوبات دعارم ما كو ثنانين دوبات أنوّك أجيلا دانجر نمني زيرو أكّته هم بروتين غدّتو توبيكي كرب راكي أني مالي فرّكّت دانجر لكي متين جدا سرري متين جدا اتون واقع يوتي سرري اكججو تي مانا كسي بود نمو ممنا منا بي وجيد دو تو كو جد ديراني دو غرا براتي سنو جن ناني بي جاكنا سدو في يون نانو جد دي ان دان دي ان سيكو غدي بلبلا غدي مبو تون ناكي اچي وجد دي جغلين بربادان تون اچي وجيد سنو جد دي غليتي اسنا ويانا Somehow one, even now. Now can I view Jib Aye no Jenna? Dota Conoja, Yerogabab Dutakov. Say you are Mamato Nama Tuni Angok Abutokoti Betish to Nine. Achino Jedda Kotu and Animanam Bane Makina Line, Dambido Lotan of our game, Manate Angali. لا كم تبي أنتي؟ ما
manattis hin himneem waan ana qubee hin beeku lubaa lama wajjini dhufne inni deemaa jira jara tokko wajjiniitini barri sun bara xoorinnatiiti Itoophiyaan xoorinnatiidha yeroo hundumaa lolaadha makiinaan hin jiru giddaajii jara tokkotu Ameerikaan embaasiidhaati Finfinneedha bahaniiti dambidu walloo dhaqu. Lubi alamuun hambootan bu'anii obboleessi koo hambadhaa hojjeta koottuun bu'inii jedhaniin eessa dandareennaan sireedhaa hojjeta sireetta buutu sireettis jedhan ishii naqamteettiin immoo bo'o maali wajjiniin nanna naqamte gahee dhufeeti maali jara tokko wajjiniin dhufee anaafi gaarii laandi kiruuzarii ani namni miillaan deemuu jalqabeera waan itti hin deemu dhabeeti baasiin hin jiru hamma hoolotaatti hin deema hoolota irraa immoo amma gincii irraa hamboo akkasitti hin deemuu jalqabee ture namni. Inni magiinaa lixeeti kan aamboo bira darbee sirees darbee naqamte dhufee ga'e anachan jiraa wal arginee maali jara tokkotu dambi doolloo dhaqaa jiru waa'ee namicha tokko investigeet gochuu deemaa jiru ani na dhiisaan nan hin na dhiisuu didanii dhufinnu hin dhufuu danda'uumi ennaani makiinaa oofanii dhufani jarra eessa dhaqu ennaani dambi doolloo dhaqu yoom dhaqu ani immoo abbaan koo dambi doolloo dhaquun barbaada gaasuma kaaniyyuu. Hin dhufanii achi dhaquree yoom deemu bor maali nama kennaan laandi kiruuzarii bakka hallinnaa inneeti. Dambi doolloo geenyee mana hidhaa seenne. Achitti hidhamnee achi warri kunii high maximum security warri kunii tasfaayee walda sillaasii yaa garinna as birannatti baqaa ministirii biratti dhiyaachuu irraa jiraatan makiinaa Ameerikaan embassiitiin waan deemaniif qabu jedhanii qabamneetii fidanii naqamteetti nu hidhanii Finfinnee mana hidhaa keessa dhufneeti gallee garuu maaliif an jedhee achitti gurra namaa banaa jedheka achitti natti dubbate gabaabaa fandhoonii gurra namaa bana. Kana argina jireenya saba Israa'el keessatti jireenya. Fandhoonii nan xumura qabxii lamaan sadan tokko duwwaa. Fandhoonii maaliif godha waaqayyo nama guddisuudhaaf yoo kana achiin dhaga'u yoo ta'e. Fandhoonii waaqayyoon amanuutti nama geessa. Waaqayyoon amanu na dhiphisuun kee na rakkisuun kee jedha faarsaa 119 irratti na rakkisuun kee na dhiphisuun kee anaaf gaarii naa ta'eedha na barsiisa jechuu isaati maaliif amantiitti na fide waaqayyo guddaa ta'uu isaa na argisiise irree waaqayyo na argisiise jechuudha irree waaqayyo guddaadha guyyaa rakkinaatti immoo keessuma waaqayyo hin mul'ata. Namni rakkina hin argine yoo ta'e akkamittiin fayyisuu waaqayyoo oolchuu waaqayyoo baraaruu waaqayyoo mul'achuu waaqayyoo akkamittiin arga rakkina keessatti rakkina gurguddaa keessatti irree waaqayyoo mul'ata malee kanaaf maal nu argisiisa magaalaa marfame keessatti jedha daawwit yeroo dubbatu magaalaa marfame keessatti waaqayyoo araara isaanitti argisiiseedha magaalaa marfame karaa itti baatan hin qabdanii samaayiidhaa yoo dhufe malee. Gubbaadhaa yoo dhufe kan marsu immoo diinadhaan waaqarraa yoo dhufe malee waaqayyoo rakkina keessatti hin mul'ata haleluuya ameen hin mul'ata waaqayyoo baraaruudhaafi oolchuudhaafi ani waaqayyoodha jechuudhaafi hin mul'ata waaqayyoo kanaaf rakkinni yeroo baay'atu mul'achuu waaqayyoodha kan inni fidu ameen gaariinaa ta'ee jedha waaqayyoo waaqa Israa'eliidha. Israa'eel rakkina guddaa keessaa ba'aniiti deemneerra jedhanii amma ammoonni isaan achitti argan utuu hin xinnaatin waraanni jabaanii kan Fariyoon aarmiin yeroo sanatti beekame jechuudha itti dhufe waaqayyo karaa sanarra deemsuu danda'a ce'aniiti deemanii yeroo sana jechuun Yooseeffaa karaan itti deemanii karaan tireed ruutiin jira machirra geessuu danda'a waaqayyo isa dhiiseetti galaanaatti geesse waaqayyo maaliif galaana kutaka isa galmeessuu barbaada ka waaqayyo galaana kutuudhaafiti adda galaanaatti keesse asii dhiphina samaayin lafti dukkana waaqayyo garuu hin mul'ate waaqayyo guyyaa rakkinaa guyyaa fannootti hin mul'ata haleluuyaa fannoonii jireenya namaa urgeessuutti fida. Jireenya namaatu urgaa'utti dhufa waan namni dubbatu
وان نمني دبتو نمني فنلو كيسا در بيچودا نمني واي فنلو بيكو يچودا جرينة تيست دي تي يچودا جرينة ديرين ديرين واني سدبتو واني اتوسي كوندن ديسان جرينة فنلو كيسا تيلالامي جرينة فنلو دا جرينة باري نمني هوبا تيت کانانا ديم کانا كيسا تي نمني واقع يوم باري يرو نمني دي دي ها بجرا يودو يتر فايو دي نمني يرو دي دي تي ها بجرا garu fanno kesatti ronam ni koramu jireny namai inurga dawit nama fanno ti namarakina ti namariya tamati nama moti nariyatu moti ni nariyata moti dakana kana wangol wallale biya sati be barrevilistem warrevilistem ratikani jolle saska tanjor malikun لا فقط أقول أبي أبباس أفادا ساللي رتّي كاناني ده أبباس أفادا ساللي فوديتي نمشي تو كبرى جيسة إنشاء لوكال لوردي تو كتُجرا ساتو وانغورو أبي تي داويتي إيه ولا كنيه برو برباده هستين سامو بيه كمادة غوليارين أجهزة نانيم هركابو رافيتي أبشالن دندا أمو داويتي أكنا ممتا نانيتي تي مراتونا تفيدني جدي نرى باسا نمشي كناير همو واواك ايو وانا قد وبروتي قطا هنديمنا نمركنا دي يچوكوت بيجي فلسطين كيستي وري امالك the arch enemy كابينيا ساني غوباني منا ساني غوباني تي سيغلاغ مغالا جدم توتي باتن باني تي ديمنا دمنا سا جولي ساوندما غورتني the cross اچي غافا ديبو قين ساني باديرا وتون تناتين ورسا وجنين جراني مروكو ندان داويتين ورسا وجنين جرادا كرا هوندو ما ديغامي اني غرو انجباتي غراسات جباتي واك ايرتي نغرغار تايد داك اوجرا كانا وجنين ندو كابو تايجد نمفنو واك ايوم بيكا نمني فنو وندما كيستي واقيوني ارغا ان يرو وندما سينا نلالا جديتي دبتا كنا في فارفنا صافا باي سداوت كن ني باسي غيا ركنات فارفنا نو امدو بي فنو ايغا موتي تايميت ان ذا تايم اوف ترابل يرو سنه فارفنا كن وندما كن ني باسي يوسفيني مالتو نما كسي غود مالتو نما اوش غود مالتو واقيونا كني ارغو غود يوسفين بقا نوتي كا وسات يدان وريفنوم بين بولونيسا غو نو جيسو بقا نورتي بريدان ميتي يرو ايجيبتين نكن اني غرو مايدي واي واقيو دوبتا واقيو تو اسنا ارغيد ايتي دوبتا امان اوف ذا كروس واقيو تو ارغيد نمني ركنا كيستي واك ايون باري يجوكوتي نمني برادرگا گماساتي وان جوباچون غاريدا جلما جامني مرقلو هانونين سدوما قبتي سدوما جريني ركنا برايدي نما enyum manama abame safuda abit safuda jirenya namati namni sibila amkaranama sibila amkaranama waqayyo malin krashi goda kana the cross museni rukute warati kana narukuta ay jarati kana nandru rukuta ay deti namar namar rukutu dandawda trend namadan deti kabu lipko deti namar jesu danda ay chuda training gi gudda kabay chuda annani malif sabawaq ayo gagesuda sabawaq ayo basuda fida kanini barbad wechu koti never jadin waqaja mediamin atta itinjede achitti kollamin ola wajji purifier tetech yasbe the cross paulos kanadam kanin yed malo kananarafu di annani no nanjede waqayyo
kana sirraa fuunaani ati of tuulummo jalqabda. Was Paul in danger of pride? Yes. Paul. Akkamitti Paulos kooruu danda'a jettanii yaaddu? Koorreetti miti Paulos keessa dhufa jettanii yaaddu? Garuu Waaqayyoomaa keessatti argeeti Paulosiin. Dinquu sun kunis nama hin dinqu. Paulos namni hamma sana Waaqayyoon beeku ennaan lakkii kanarraa fudhan. Yoo taate kooruu jalqabda. Mul'ata akkasii dinqii akkasii hin godhe jechuu jalqabda. Of himuu jalqabda. Kanaafi fandhoodhaan Waaqayyoo jireenya namaa eega. Waaqayyoo maaliin jireenya namaa guddisaa? The cross. Kanaafi bitaa nuti hin ta'u yeroo fandhoo keessa rakkina keessa dabarru. Guddina keenya barbaada instrumentii kanatti gargaarama. Galateeffannee xumurru. Haalleluuyaa. Luba Magarsaa wajjiniin galateeffannee xumurra. Pulpeetii.